Salaata ishaa'iitii fi salaata subhiidhaa jama'aan salaatuudha. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu Muslim fi sahiihi rahimahullahu wa akrama min hadiithi Uthmaan ibn Affaan alayhi min Allaahi ridwaan anna Rasuulallaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama qaal man salla al-ishaa'a fi jamaa'atin faka'annamaa qaama nisfa al-layl ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Namni tuuta keessatti salaate salaata ishaa'ii, namni jama'aa waliin salaate akka nama cinaa halkan dhaabbateeti. Ammas namni subii jama'aa waliin salaate akka nama halkan guutuu dhaabbateetii nuun ja'an Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ishaa'ii jama'aan dhuftee yoo salaatte akka nama halkan cinaa dhaabbateeti. Yoo subii irratti ida'atte akka nama halkan guutuu dhaabbateeti. Maaliifi isii lameen tana kophatti Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alaihi dubbate ni beeytanii? Isiin lamaan tun akkaani ulfaatti. Salaata ishaa'ii yeroo boqonnaati, yeroo saahibaa fi maatii ofii waliin yeroo itti haasawani jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Salaatni subii faa, nas'alullaha salaamata wal aafiya, masgiidi addunyaa guutuu Rabbitti himattin isiniin ja'a bar. Eessa jiran warri ammaan tana jum'aa guute? Irra hedduun keessan ganda birarraa dhuftan, na'am, naafi gala, rahmata Rabbiitiin nin beeka. Garuu ijoolleen ganda kanaa eessa jirti salaata subii? Keessaahuu mee hojii manaa takka isiniif haa kannu. Ammaan tana halkan, lakkii, guyyaa jum'ataa arra subii ta salaanneen jechuu, jaalowwan kiyya ka islaamaa, mee masgiida keessanitti laala nama dhufu. Yeroo kaan guyyaa isniinaa wayya, ta guyyaa jum'ataa ammoo irru. Silaa jaalowwan kiyya ka islaamaa ta guutuu qabnu ni beeytanii? Ta reefuun tana sa'aa 8 dura salaanne salii. Maaliif ni beeytanii? Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam irra caaltuun salaatowwanii Allah biratti subii guyyaa jum'ataatii nun jaan. Wal hadiithu fi sahih jaami wa fi silsilati sahiha. Jum'atarra salaati caaltu salaata subii san. Guyyaa jum'atarra. Laalaamee ni xiqqaata. Leenjii haa goonu. Keessaawuu dardarri wanni nuti qabnu salaata. Yoo ammaan tana waan biraa isiniifin fidaa yoo salaati tun nama lama dhabde ni beeytanii? Eenyuu fi eenyu dhabde yoo naan jettan, salaati ishaa'ii manguddoo dhabde, oduma teessee haasoytuu qayluulaa achumaan hirriibi kuteen. Salaanni subii ammoo dardara waan meeqaatu mashguula nu godha. Ammaan tana online jira obboleesso. Cal jettee maalaa ya'anii TikTok irratti koomidii san osuu laaltuutiti salaanni si dabartee ganama nashaaxa hin qabdu. Buna 13 dhuydeeti nashaaxa hin qabdu. Maaliif? Ficaan seexaanaa sirra ficaan egaa. Nashaaxa hin qabdu. Kun salaata subii salaati mirqaana ati qabdu san ni agarta, atuu nu cufaa dhamdhamnee jira.